Hayyee yooyyaa akkam jirtu deebi'ee dhufee hin jira wal wajjiniin kan nuti irra ilaallu waa'ee tautology fi contradictioniiti. Mata duree guddaa what is tautology, what is contradiction. Contradiction jechuun tautology jechuun maal jechuudha logical proposition keessatti isa kana wal wajjiniin ilaalla. What tautology and contradiction definition. Compound preposition is tautology. If it is true, it is always true, regardless of truth value of it is component preposition. Kana jechuun compound preposition in tokko tautology ta'uu fi dhugaa ta'uu qaba. Truth value isaa hundisaa dhugaa ta'uu qaba. Hundisaa. Kana yeroo jennu immoo component preposition in regarding ta'u isa keessa somni jiraachuu danda'a. Kana jechuun maal jechuudha fakkeenyaaf gaafa kana fu'annu P or negation of P gaafa truth table isaa jaallu P fi negation of P ni componentidha malee isaan true false keessa jiraachuu danda'a. Amma fakkeenyaaf as keessa false han nuti ilaallu han isa kanaati truth value isa kanaatu true ta'uu qaba yeroo hundumaa tautology ta'uudha malee P keessa true jiraachuu danda'a component of preposition truth value isa regarding godhuu jechuudha. Kanaafu always true ta'uu qaba tautology ta'uudhaaf. Contradiction immoo compound preposition always false regardless of component preposition. Contradiction inni kunis immoo faallasa kanaan always false ta'uu qaba. Maal ta'uudhaaf contradiction ta'uuf component preposition is regarding godhu. Fakkeenyaaf amma gaafa kana ilaallee P and negation of P kan nuti ilaallu truth value isa umarratti waa'ee kanaaf arganne malee P keenya keessa dhugaan jiraachuu danda'a. Maaliif component preposition waan ta'eef inni regarding ta'u. Kana adda baasuun baay'ee barbaachisaadha. Note preposition that is neither tautology nor contradiction is called contingent. Proposition in tokko contradiction is miti tautology is miti yote contingency ta true false yoo wal keessa ufe akka kana ta'a jechuudha. Yoo hundi isaa dhugaa ufe tautology dha, yoo hundi isaa soba dhufe immoo contradiction dha. Wal keessa yoo dhufe immoo neither nor dha, contingency ta'a jechuudha. Contingency dha. Example gaafa ilaallu more ifa ta'a. Suppose P is any preposition. Suppose P is any preposition. Consider the compound preposition. Kana consider goone ilaal. P or negation of P and P and the negation of P. P keenya qofaache waan taateef possibly true false mataa true false negation isaa ammoo negation isaa false true ta'a. Faallasa kana ta'a jechuudha. Kanaafu gaafa P or negation of P walitti goonu true false or waan ta'eef true ta'a, false true ta'a. Gaafa inde isaa ilaallu immoo true false false ta'a, false true false ta'a. Kanaafu paartii inni kun gaafa ilaallu lamaan isaa dhugaadha. Paartii inni lammataa immoo lamaan isaa soba. Inni lamaan isaa dhugaa ta'e kuni tautology dha. Inni lamaan isaa soba ta'e kun immoo contradiction dha. Amma ifa ta'eeraa jedhee yaada. Maaliif regardless of component proposition kan inni jedhe gararraatti warra kaneen ilaalu maali warri kuni achi keessa galuu hin danda'u. Maaliif componentidha malee deebii isa dhumaa isa gaafatamnu miti. Kanaafuu deebii dhumaa inni gaafatamu yoo hundi isaa dhugaa ta'e tautology, yoo hundi isaa soba ta'e immoo prepositionii ta'a. Example ittaan itti daballa. B gaafa laallu for any preposition P and Q. Consider compound preposition P implies Q implies P. Let us make truth table. Truth table isa ilaala. Truth table isa kaachiseera waan ta'eef kana jechuun componenti sadii qabna. Componenti lama qabna. P fi Q qabna. Akkuma kanaan dura jaaraa turre true lama false lama
true false jennee ilaalla. Q implies P. Q isa jalqabaa kanatti implies yeroo goonu true implies true ta'a. Asii achi ilaalla waan ta'eef false implies true ta'a. True implies false immoo false ta'a. False implies false true ta'a. Paartii kan arganneerra. Amma immoo wanti nuti ilaaluu qabnu kan akka paartii tokkotti yookiin akka qaama tokkotti ilaalla. Simpilii tokkotti deebisneerra waan ta'eef deebii isaa arganneerra. Q implies P. Paartii kanaa fi paartii kanatu ilaalamaa jechuudha walitti. Asii achiisa. True implies true ta'a. True implies true ta'a. False implies false true ta'a. False implies true ta'a. Kanaafuu paartii kana guutummaasaa ilaalla. Hundi isaa maal ta'e true ta'e. Kanaafuu wanti kun maal ta'a jechuudha? Taawutooloojii ta'a jechuudha. Taawutooloojii. Hundi isaa true waan dhufeefi. Paartii kana nugaa paartii isa uumaa ilaalla malee paartii isa hojiif akka nu mijatuuf adda baasne kanaafi hin ilaallu. Kun immoo component proposition waan ta'eef isaan sana immoo regardlessidha. Regarding goonuu jechuudha. Isaaniin regarding goonu. Amma tokko ifanuma ta'a jedhee yaada. Inni biraan immoo kana kenne adda baasii jedha. Kana gaafa ijaarru amma akkaataa ijaarsaa inni ilaallu deebii isa dhumaa ilaala. Deebii inni dhumaa kunooti. Amma deebii inni dhumaa foolsiin lama jira. Gara gadiitti waan dabarsee fi foolsiin lama immoo kunas jira. Kana jechuun inni dhumaasaa foolsiidha jechuudha hundisaayyuu. Inni dhumaa hundinuu foolsii akka ta'e agarsiisa. Kanaafuu wantichi contradictionii ta'ee jechuudha. Contradictionii ta'e. Utuu wal keessa ufeera ta'ee lamaansaayyuu true false wal keessa ufeeratu ta'ee contradictionii akka inni ta'uu danda'u nutti agarsiisa. Eshi kanatti fufee waan inni dubbatu remark in truth table if a preposition is tautology every line in the column has true. Yoo false ta'e yoo contradiction ta'e immoo false akka ta'u isuma ilaalaa turre columniinsaa yoo true ta'e tautology yoo false ta'e immoo contradiction akka ta'u nutti agarsiisa. Remarking lammaffaa immoo two compound preposition P and Q are equivalent. Lamaansaa equivalent yoo ta'e compound preposition lama qabnaa. Lamaansaa immoo equivalentiin maal akka ta'e sila ilaalleerra. Equivalentii yoo ta'e if and only if P by implication Q is tautology ta'a. Maal jechuudha? Compoundii lama proposition compoundii lama equivalentii taanaanii gaafa fuunee walitti by implication itti wal qabsiisnu hojii tokko malee maal ta'a jechuudha? Tautology ta'a jechuudha. Wantichi lamaansaa equivalentii yoo ta'e kana jechuuni equivalentii ta'a jechuuni wal fakkaataa dhufaa jechuudha deebiinsa. Wanti wal fakkaataa dhufe immoo by implication itti gaafa wal qabsiifamu true ta'a. Icciitiinsaa kanuma. Lama equivalentii taanaan wal fakkaataadha. Wanta wal fakkaataa immoo gaafa by implication itti wal qabsiisnu true ufa. Kanaaf kirikirrii tokko malee falmii tokko malee tautology ta'a jechuudha. Kana sirriitti qabachuu qabdu qormaatarra sufuu danda'a. Eshi kanatti aansee exercise jira waan ta'eef exercise wal wajjiniin ilaalla jechuudha. Exercise wal wajjiniin ilaalla. Exercise jira waan ta'eef exercise wal wajjiniin ilaalla. Ifama exercise kana wal wajjiniin ilaalla.
maal jedha exercise for statement P and Q and are used truth table to show that each of the following pair of statement are logically equivalent ta'uu isaanii adda baasa. A irra isa jiru, B irra isa jiru, C irra D irra isa jiru, compound gamaaf gamana kaayee kenneera, equivalent ta'uu isaa adda baafna. Akkamiin adda baafna? Truth table isaa ijaarree adda baasna. Kanaafuu tartiibaan saffisaan ilaallaa jechuudha. Yoo danda'ame viidiyoo kanarratti gaaffii tokkoffaa kana xumuruu waan qabnuuf saffisaan ilaallaa akkaataa itti truth table kaachisanii ifa waan ta'eef deebii masaasa uumaa qofa daddafnee ilaalla. Deebii masaasa uumaa qofa daddafnee ilaalla. Eeshi eerranni jiru akka kanaati. Eerranni jiru P and Q bar implies P and P implies Q. Kun lamaan equivalentiif ta'uu isuu isaanii ilaalla. Equivalentiif ta'uu isaanii dura PQ goone achi deebisnee isaan mattuu keessa jiru P and Q kophaatti erga baasnee deebinee walitti finne compoundii goone. Inni kun immoo sila simplii waan ta'eef simpliidha qofaatti keewwan. Kanaafuu paartii kanaaf kana gaafa hojjennee finnu maal ta'ee akka kanaa ta'ee taa'e. Akka kanaa ta'ee taa'e waan ta'eefi P and Q by implication P equivalent to P implies Q. Partiin kun hundi isaa combination isa the same dha. True false true false true. Kanaafuu wal fakkaata waan ta'eef inni kun equivalentidha jenna. Maaliif wal qixxa waan ta'aniif equivalentidha jenna. B irra inni jiru xiqqoo ishee complexidha inni kun immoo P implies Q or R and negation of Q implies negation of P or R. Kanaafu kophaatti adda baasnee ilaalla. P Q R komponentoota keenyaa achi deebee inni jiru Q or R negation kan qabu negation of P jira, negation of Q jira, negation of P or Q. Kophaatti baasnee hanga dhumaatti ijaarraa jechuudha. Umarratti gaafa ijaarree finnu akkaataan ijaarsa isaa ifa waan ta'eef baay'eerran turu. Combinationiin inni uumaa kun lamaan equivalentii ta'u. Falsiin iddoo tokko qofaa jira, bakki inni kaan hundinuu tiruudha. Amma tiruu falsii isaati hiikaa qabatu hin taane wal fakkaachuu isaatu hiikaa qaba equivalentii keessatti. Wal fakkaachuu isaatu hiikaa qabaata waan ta'eef waan wal fakkaatee fi the same combination waan qabuufi kolomeniin uumaa kun lamaanii kanaafuu equivalentii ta'uu jechuudha. Asumaanii yoo equivalentii ta'e kana lamaan itoo by implication wal qabsiisne wantichi akka theology ta'u remarkii isa lammaffaa keessatti inni ilaalle akka kanaa ta'a jechuudha. C irra inni jiru P or Q implies R and P implies Q and Q implies R. Kana lamaan gaafa ijaarru akkaataan ijaarsa isaa akkuma duraati compoundii simply irraa kaaneeti amma compoundii isaatti walitti finnee ijaarraa true ufee false true. Inni kun immoo iddeetti adda ta'e qaba. Combination isaa rawuu sadaffaa irratti inni jalqabaa true ufee inni lammataa false dhufe. Inni kaan hundinuu wal fakkaata. Kanaafuu tokkumatu faallessa waan ta'eef wanti kun does not equivalent wal qixxa ta'uu hin danda'a waan ta'eef inni irra jiru equivalent miti jechuudha. D irra inni jiru P implies Q or R and negation of R implies P implies Q. Hammattuutiini isa kanas gaafa ijaarru rawuu lammaffaarratti inni jalqabaa falsii dhufe inni lammataa tiruu dhufe. Kanaafuu equivalentii cabeera waan ta'eef diirra inni jiru kuni ta'uu hin danda'u.
equivalentii miti jechuudha. E irra isa jiru gaafa ilaallu P implies Q or R and negation of R and P implies Q. Kanas gaafa ilaallu hundisaayyuu wal fakkaataa dhufe. Hundisaa wal fakkaataa waan dhufeefi deebiinsaa maal ta'aree deebiinsaa equivalentiidha. Jarreen kun lamaan isaaniiyyuu equivalentii ta'uu jechuudha. Equivalentii ta'u. Kanaafuu akka kanaatti adda baafachuu dandeenya. Equivalentiin maal akka ta'e adda baafachuu dandeenya. Tiruus teebilii isaa kaachifnee isa nuu kenname sana lamaanii yoo inni orderii isaatiin wal fakkaata ta'e true false combination isaa equivalentii ta'a. Yoo gargar ta'e garuu equivalentii miti jenna. Exercise isa hafee yeroo biraatti fufnaa. Baay'ee isin jaalladha. Waan fayyadamtaniif galatooma. Share walii godhaa. Akkaataa barsiisuu irratti immoo yaadni yoo jiraate nuun ga'aa isiniin jenna. Yaadni keessanii moora akka nuti kana caalaa hojjennuuf baay'ee nu gargaara waan ta'eef yaada nuu kennuu hin dagatiinaa. Subscribe, share gochuus hin dagatiinaa. Namootaan ga'aa waliin ga'aa isiniin jenna. Guddaa galatooma. Hayyee akkam jirtu deebi'ee dhufeen jira. Ani Mokee Lammiitii. Barnoota keenya bakka kanaan dura addaan kun irraa kaachisne itti fufna. Viidiyoo yeroo darbee keessatti dogoggorri tokko ture haala dubbii irratti. Fakkeenyaa fi lafa tokkotti contingence jechuu barbaade contradiction eddeetti jedhe jira. Eddee tokkotti immoo contradiction jechuu barbaade proposition lafanitti jedhe jira. Yoo dhaggeeffattaniitu ta'e seeraanii. Lafa tokkotti immoo false by implication false jedhee lafanitti dogoggora dubbadhe qaba. Isa kana hin hubattu jedhee yaada. Yeroo dubbatamu wanti tokko dogoggoramuu danda'a waan ta'eef hubannootiin ilaaltanii sirreeffachaa deemtu baay'ee sirrakkisa jedhee yaadu. Viidiyoo keenya guyyaarraa lafuma kanaan dura addaan kunirraa kaachiseen itti fufaa. Yeroo darbee exercise lakkoomsa tokkoosaa ilaallee dhaabne. Exercise lakkoomsa tokko ilaallee dhaabne. Har'a immoo lakkoomsa lamarraa kaanee itti fufna. Lakkoomsa lamarraa kaanee itti fufna. Lakkoomsi lamaa for statement P, Q and R show that the following compound statement are tautology jedha. Tautology of contradiction ni maal akka ta'e viidiyoo darbe keessatti ilaalleera. Tautology ta'uudhaa fi compound proposition nu kenname suni truth value isaa true dhufuu qaba. True ta'uu qaba. Contradiction immoo faallaa kana compound proposition nu kenname false ta'uu qaba. Akka tasaa yoo wal keessa ta'e argame immoo contingence akka jedhamu ilaallee turre. Gaaffii lakkoomsa lama kana keessaa abaa caadaa qaba. C qofa laalla. C qofa laalla yeroo keenyatti fayyadamuuf jecha C hojjennaan inni kan ifanuma ta'a. C qofa ilaalla. C maal jedhaa? Hammattuu guddaa keessatti hammattuu lamaan cufee P implies Q and Q implies R. The whole kana lamaan saammoo implies P implies R itti implies godha. Tartiiba hojii isaati kuni dura warra hammattuu keessa jiru kana lamaan xumurree gara isa kanaatti walii gala saafin. Kanaafuu yeroo laallu P qabnaa kompoonentii Q qabnaa R qabna. Isaan kan akkuma kanaan dura ilaalaa turreetti akka kanaatti naqannee P implies Q ishee jalqabaa kana P implies Q kana hojjennaa. Lammata irratti immoo Q implies R. Q implies R isa kan hojjennaa. Sadaffaa irratti immoo ishee kan hojjennu P implies R. P implies R kan hojjennaa. Simpliitiin adda baasnee hojjechaa deemna. Achi booda isa kana lamaan tokko waan walitti hidhameeruu fi P implies Q and Q implies R kana lamaan qofaatti hojjennaa. Kana fuunee egaa immoo implication'iitiin kanatti qabsiisna isa dhumaa irratti deebii isa dhumaa argannaa jechuudha.
kana wal bukkee qabdanii gaafa ilaaltanii dhumarratti maal dhufaa hundisaa tiruu dhufa hundisaa tiruu ta'a gaafa hundisaa tiruu ta'u tiruus vaaliuum isaa tiruu dhufe jechuun compound preposition tokko tautology ta'aa jechuudha kanaafuu inni nuu kenname kuni tautologiif ta'uu dhiisuu isaa agarsiise waan jedheefi akka kanaatti agarsiisa akkaataan hojii isaa yeroo guba waan ta'eef irra hin deebu wal bukkee qabdanii connectivity isinii kennameen ilaaltu baay'ee rakkisu kanaafuu caarra inni jiru tautology ta'aa jechuudha caarra inni jiru tautology ta'a question number 3 ni for statement P and Q show that P fi Q nu kenne maal agarsiisi jedha P and negation of Q and kan akka qaama tokkootti fudhate and P and Q kuni contradictionii ta'uusaa agarsiisii jedhe inni dura ilaalle inni lakkoomsa lamarra jiru tautology ta'uusaati contradictionii ta'uusaa tiruus teebilii isaa ijaarree hanqaama kanaa hundisaa yoo foolsii dhufee contradictionii ta'aa jechuudha yoo hundisaa foolsii dhufee tiruus value isaa laallee anisa kanaa yoo foolsii dhufee hundisaa contradictionii ta'aa jechuudha contradictionii ta'a yoo immoo contradictionii ta'uusaa agarsiisi waan jedheefi in agarsiifne lakkoomsa gaaffii lakkoomsa sadaffaa kan akkuma amma ilaallee truth value isaa truth table isaa kana fakkaata P qabna Q qabna negation of Q kunooti isa jalqabaa kana as kanatti finne ilaalle isa lammataa kana immoo as kanatti finne ilaalle P and Q walii galasaa kana immoo as kanatti finne ilaalle wal bukkee qabdanii gaafa ilaaltanii dhumarratti paartiin kun maal ta'ee dhumarratti foolsii dhufe akka kanaatti agarsiisnaa jechuudha compound ta'ee yoo wal qabatee dhufee isa hammattuu keessa jiru qophaatti hojjennee kun akkuma kanaa deebisnee dhumarratti walitti finna xumurarratti walitti finnaa dhumarratti deebii dhumarratti dhufe kana murteessan amma hundisaa foolsii waan dhufeefi wanti kuni contradictionii dha jechuudha contradictionii ta'aa jechuudha hundisaa foolsii waan dhufeef akka kanaatti agarsiisna truth value isaa yookiin truth table isaa akka kanaatti ijaartanii agarsiisu jechuudha waan biraan qabu akkaataatti ijaaramu immoo kanaan duras ilaalleerra waan ta'eefi yeroo baay'eetti hin gumne gaaffiitti aanu number 4 gaaffiin lakkoomsa arfaffaan immoo write the contrapositive and the converse of the following conditional statement nuu kenne contrapositive fi converse isaa gaafata fakkeenyaaf conditional statementiin tokko P implies Q jedhee yoo kenname viidiyoo yeroo darbee keessaa guutummaatti argachuu dandeessu P implies Q conditional statementii tokko ta'ee yoo nuu kenname conversiinsaa akkam ta'a conversiinsaa wal jijjiirra Q fi P bakka wal jijjiirra Q implies P ta'a jechuudha conversiinsaa contrapositiveinsaa immoo isa bakka wal jijjiirre kana negate goona yookiin inverse goonaa jechuudha negation of Q implies negation of P ta'a jechuudha contrapositiveinsaa isa kana nu gaafata amma maatiin gaafate sentensiitiin gaafate eerrasa jiru if it is cold then the lake is frozen kuni maal ta'a kuni P yoo ta'ee inni kun immoo Q yoo ta'ee contrapositiveinsaa negation of Q implies negation of P ta'a jechuudha akkam ta'aree isa jalqabarra ture dhumarra qannee isa dhumarra ture immoo jalqabarra finnee negatiifa goona jalqabarra dhumarra maaltu ture the lake is frozen isa jedhu jalqabarra finne if the lake is not frozen negation of Q jechuudha then
it is not called negation of P. Contrapositive insa bakka wal jijjiirree negatiifa goona. Conversiin immoo bakka wal jijjiiruu qofa waan biraan qabaatu immoo bakka wal jijjiiruu qofa. If the lake is frozen, then it is cold. It is cold in keenya jalqabarra ture piirrasa ture jechuudha. The lake is frozen kan jedhu immoo Q irra ture kuni maal ta'e Q implies P ta'ee jechuudha. Contrapositivein conversiin bakkuma wal jijjiiruu qofa. B. If Solomon is healthy, then he is happy. Namichi kuni Solomon fayyaa yoo ta'e gammadaa waan jedhu kana contrapositive isaa yeroo baasnu if he is happy isa jedhu jalqabarra finnee negative goona. If he is not happy, then Solomon is not healthy. Bakka wal jijjiirree negative gochuu. Conversiin isaa immoo bakka wal jijjiiru. Solomon is happy isa jedhu xumurarra fidee Solomon is healthy isa jedhu xumurarra fidee jalqabarra isa ture. He is happy isa jedhu immoo jalqabarra fide. If he is happy, then Solomon is healthy. Bakkuma wal jijjiire kunis akkuma kanaa ta'a. Kunis akkuma kanaa ta'a. It is rain, Tigist does not take walk. Maal godhee contrapositive isaa isa jalqabarra ture negative ture positive godhee isa xumurarra ture negative ture positive godhee jalqabarra fidee isa jalqabarraa immoo negative godhee xumarra fide. Kun immoo bakkuma wal jijjiiree jechuudha conversii keessatti. Ifa clearidha kun ifadha. Waan sin dagachuu hin qabne P fi Q'tiin qabannaan sentensii kamiyyuu kompleksii ta'ee yoo dhufe baay'ee nama rakkisuu jechuudha. Wanti irraanfatamuu hin qabne P fi Q'tiin bakka buufattanii yeroo conversii ta'u bakka wal jijjiiraa yeroo contrapositive ta'u immoo bakka wal jijjiiree ka'ee negative akka ta'u qofa irraanfachuu hin qabdanii. Kana booda baay'ee wanti jiru salphaadha. Inversiin yerootti negative ta'ee ufuu positive goona yeroo positive ta'eef immoo negative goona yeroo inversii isaa baasnu immoo baay'ee nama dogoggorsu jechuudha. Hubannaamaan ilaaluudha. Lakkoomsi 4 kana fakkaata. Lakkoomsa 5ffaa lakkoomsa 5ffaa lakkoomsa 5ffaa lakkoomsa 5ffaa let P and Q be statement which of the following implies that P or Q is false. Kuni maal jechuudha? P fi Q'n statement yoo ta'anii P or Q'n immoo false yoo ta'e kanneen armaan gadii keessaa kamtu wanta kana dhugoomsuu yookiin irratti imply ta'uu danda'a jedha. Mee suuta jennee ilaalla waan kana. Orii keessatti wanti tokko kan prepositionin tokko kan inni false ta'uu danda'u yoo lamaansaa false ta'e qofaadha. Amma P or Q is equals to false jechuun maal jechuudha? False jechuuni P keenyas falseedha and Q keenyas falseedha jechuudha. P is falseedha, Q is falseedha. Kan akka kanaatti qabannee gara filannoof irra isa jiru. A. Negation of P or negation of Q assigned to false jedha. Isa gararraa hima kana keessa yoo finne dhugaa taasisuu dhiisuu isaa ilaalla. Negation of P or negation of Q false yoo ta'e P fi Q bakka kanaaf finne yoo false ta'e aanra inni jiru irratti imply ta'uu danda'a jechuudha. P keenya false waan ta'eef negation of false or negation of Q keenyas false waan ta'eef negation of false assigned to false. Negation of false in true ta'a, true, or negation of false in is true ta'a. True or true immoo false in ta'u kanaafu true or true ta'a. Kuni wal qixxa miti.
tiruun wal qixxawaan false duuka wal qixxawaan hin taaneef r inni jiru kuni ta'uu hin danda'u jechuudha. Kuni ta'uu hin danda'u jechuudha r inni jiru. Mee gara b dhufna gara b dhufna b maal jedha? Negation of p or q is true jedha. True. Negation of p keenya p false waan ta'eef negation of false or q keenya immoo false dha. Inni kun maal ta'a jedha? True ta'a jedha. Negation of false keenya true ta'a or false true ta'a jedha. True or false true ta'a. True assigned to true. True duukaa equivalent. Kanaafuu biirra inni jiru ta'a jechuudha. Biirra inni jiru ni ta'a jechuudha. Siif DC akkuma kanaatti wal bukkee qabnee ilaalla. Siirra kan jiruu fi biirra kan jirus akkuma kanaatti wal bukkee qabnee ilaalla. Kanarraa balleeffannee een amma ta'uu hin danda'onneerraa een ta'uu hin danda'u eerra inni jiru ta'uu hin danda'u biirra inni jiru immoo ta'uu danda'a. Himicha dhugaa kan taasisuu danda'u ilaalla waan ta'eef een hin taane biin immoo ta'eera. Siirra kan jiru itti fufnee ilaalla. Siin maal jedhaa? Siirra kan jiru negation of p and negation of q assigned to true jedha. Negation of p keenya false dha. Negation of false and negation of false assigned to true. Kanaafu negation of false keenya true ta'a and negation of false is true ta'a. Assigned to true nu kennameera. True and true maal ta'a? True ta'a. True equivalent to true. Himni kun dhugaa jechuudha. Kanaafu siirra inni jiru dhugaa ta'a. D irra isa jiru ilaalla. D'n immoo p implies q equivalent to true jedha. P'n false dha. Implies q'n is false dha. Equivalent to false ta'a jedha. False implies false maal ta'a? False ta'a. Falsein equivalent to false dha. Kanaafu himni kun sirriidha waan ta'eef D'nis wanticha irratti imply ta'a jechuudha. Irra isa jirus hin ilaalla. Irra isa jirus hin ilaalla. Kanarraa balleeffannee irra isa jirus akkuma ammaatti ilaalla. Irra isa jirus akkuma ammaatti ilaalla. Kuni false anu jalaa badde. Maal jedhaa? P and Q is what is false jedha. P and Q is false. P keenya false dha. False and Q keenyas false dha. Assigned to false jedha. False and false dha. Equivalent to false. Kunis sirriidha. Irratti imply ta'uu danda'a. Kanneen keessaa kan ta'uu hin dandeenye qofa. Kanaafuu which of the following implies P or Q is false waan jedheef deebiinsaa answeriinsaa maal ta'a jechuudha. Answeriinsaa B'n ta'a, C'n ta'a, D'n ta'a, E'nis ta'a jechuudha. Deebiinsaa warra kana ta'a. E'n immoo implies irratti hin ta'u. E'n maal dhufee false ta'a jedha. E'n garuu wanticha dhugoomsuu hin danda'u. Kanaafuu gaaffii shanaffaan kana fakkaataa jechuudha. Qalbeeffattanii yoo ilaaltan ifa sinii ta'a. Question number 6. Suppose the statement P, Q, R and S are assigned the truth value true, false, true respectively. Find the truth value of each of the following statement. Kana jechuuni P'n maatti qabateera respectively tartiibaani'a. P'n true'a,
Q'n immoo falsiidha. R'nis falsiidha. S'in immoo tiruutti qabsiiseera. Kana keessa gaaffii muraasa ilaalla. Gaaffii muraasa ilaalla. F irra ni jiru maal jedha? P or R if and only if R and negation of S. Akka kanaatti kenna. P keenya tiruudha or R'n keenya immoo falsiidha. Hammattuutti qabsiifnee by implication deebii R'n keenya ammas falsiidha and negation of S, negation of true, S'in keenya immoo tiruutti assign ta'eera. Kanaafuu true or falsiini true ta'a. By implies false and negation of true immoo false ta'a. Kan hammattuutti walitti qabsiifannee true by implication false and false immoo false ta'a. True by implication false immoo maal ta'a? By implication keessatti gargar yoo ta'e false ta'a jechuudha. Kanaafuu truth value inni F irra jiru false ta'a. Truth value keenya inni F irra jiru akkamitti false ta'uu danda'u nutti agarsiisa. F irra inni jiru false ta'a. Akkuma kanaatti hojjetama hundisaayyuu. Inni tartiibaan jiru hundisaayyuu akkuma amma ilaalle kanatti hojjetama. Kanneen keessaa mee muraasa tokkotti dabalee bira darba. Isaan malaalle keessaa tokkotti dabalee bira darba. Bakkuma bakkasaa truth value isaa nuun kenneera waan ta'eef bakkuma qubee isaa buusnee seera connectivity eeggannee apply irratti goonennaanii waan nu rakkisuun qabu. Seeruma isaa eeggannee apply irratti goonennaan baay'ee waan rakkisuun qabu. Kana keessa kamtu xiqqoo dheeraa fakkaataa? I irra isa jiru itti daballa. I irra isa jiru itti daballee bira darbina. I R and S implies P implies negation of Q or S. Kuni akka qaama tokkotti wal qabateera. Kanaafuu R irra maaltu jira? R'n keenya false assign ta'eera. False and S'in keenya immoo tiruudha. Tiruu hammattuutiin qabsiifannee implies P keenya irra maaltu jira? Tiruutu jira. Implies negation of Q keenya immoo maatiin qabateera? Falsetiin qabateera. Or S'in keenya immoo tiruudha. Maal ta'a? False and true false ta'a. False and true false ta'a. Implies kuni hammattuutiin asitti cufamaa. Implies true implies negation of false true ta'a. True or true kun hammattuutiin wal qabataa. False implies hammattuu keessatti true implies true or true ta'a. False implies hammattuu keessaa true implies true maal ta'a? True implies true ta'a. Amma false implies true immoo maal ta'a? False implies true ta'a. Kanaafuu I irra ni jiru truth value isaa true ta'a jechuudha. Akka kanaatti hundisaa hojjetama. Bakkuma bakka isaa buusnee seera connectivity'n of eeggannootiin apply itti goonee hojjechuu qofa. Akka kanaatti hojjetama hundisaayyuu. A, B, C, D amma G itti jira waan ta'eef amma I, F fi I qofan keessaa hojjedhee sababa yeroo fi sakaanis akkuma kanaatti hojjettu. Fakkeenyuma ammaatiin hojjettu barreeffama isaa xiqqoo ishee ifa yoo ta'u baates hubattanii yoo ilaaltanii inuma isinii ifa. Question number 7. Suppose
the value of P implies Q is true. What can be said about the value of this? P implies Q true yoo ta'e value is umarratti gaafate kana maal ta'aa jedha. Amma P implies Q true kan ta'u yoo maal ta'edha kan jedhudha gaaffiin. P keenya Q keenya truth value isa maal akka ta'e argannennaan isa sana bakka buusuun isaa salphaadha. Amma garuu P fi Q kophaatti nuulaanne akkasa duraa addatti nuulaate. Kophaatti nuulaanne addatti nuulaanne walitti hidhee nuulaate P implies Q tu true ta'aa jedha. Kana jechuun maal jechuudha? P implies Q assigned to true. P fi Q yoo maal ta'e implies wal qabate true ta'a. Keezii sadii qabaata. Kan inni true ta'uu danda'u karaa sadiidha. Combination sadiitiin. True yoo ta'e, false yoo ta'e fi false true yoo ta'e true ta'a. Keezii kana sadaniin ilaallaa jechuudha. Keezii kana sadaniin ilaalla. Amma case 1 Pnis yoo true ta'e and Qnis yoo true ta'e wantichi true ta'uu danda'a. Case 1 irratti. Case 2 irratti immoo case 2 P keenya yoo P false ta'e akkasumas Q keenya yoo true ta'e implies isaa true ta'a. Case sadaffaa case 3 case 3 immoo P keenya yoo false ta'e akkasumas Q keenya yoo false ta'e wantichi true ta'uu danda'a. Combination kun hundi isaayyuu true ta'a. Implies yoo wal qabate. True ta'a. Implies yoo wal qabate true ta'a. Amma keezota kana sadaniin ilaallaa jechuudha. Keezota amma barreessine kana sadaniin ilaalla. Keezii isa jalqabaarraa kaanee ilaalla. Keezii isa jalqabaarraa kaanee case 1 maal jenne? If P is equals to true and Q is equals to true yoo ta'e case inni jalqabaa isa kana laalla. Kana yoo ta'e negation of P and Q isa kana jechuudha. Isa kana negation of P and Q by implication P or Q keenya maal ta'a? Kanaafu bakka isaa buufanna. Isa kana ammattuutii wal qabsiisna. Yeroo jalqaba compoundii fi complex ilaallee akkamiin akka ammattuutii wal qabsiisuu dandeenyu seerri isaa achirra jira. Negation of P keenya true ture. Negation of true and Q keenyas true lamaan isaa true implies by implication true or true. Kuni maal ta'a? Negation of true keenya true ta'a. True and true by implication true or true. True and true ta'a. By implication true or truenis true ta'a. Wanti wal fakkaataan by implication itti wal qabatennaan immoo wanti kun maal ta'a jechuudha? True ta'a. Kanaafu case 1 irratti Pnis Qnis yoo true ta'e gaaffin nu gaafatame kuni true ta'a jechuudha. Case Pnis Qnis true ta'u keessatti wanti kun hundisaayyuu wanti nu gaafatame true ta'e. Case isa lammataa case 2 irratti immoo maal jenne? Case 2 irratti P keenya false yoo ta'e akkasumas Q keenya immoo true yoo ta'e maal ta'aadha? Negation of P and Q by implication P or Q. Kuni maal akka ta'u? Amma P'n false dha, Q'n immoo true'dha.
Pin false dha. Negation of false and Q'n keenya immoo true dha. True by implication false or true. Kana nu gaafate. Negation of false in keenya true ta'a. True and true by implication false or true. True and true ta'a. By implication false or true is true ta'a. True by implication true immoo maal ta'a? Wanti kuni true ta'a jechuudha. Keezii lammaffaa irratti yoo pin false ta'ee q'n keenya true ta'ee gaaffiin inni kun maal ta'a jechuudha? True ta'a jechuudha. Kuni keezii isa lammaffaati. Keeziitiin ilaalaa jirra. Keezii isa lammaffaati. Keezii isa sadaffaa. Case 3 immoo Pin is false and Q'n is false. Pin is false yoo ta'e implies isa P implies Q'n is true ta'a waan ta'eef. Kanaafuu negation of P and Q by implication Q or P or Q maal ta'a kun value kana. Negation of P amma lamaan isaa false dha. Negation of false and false by implication false or false. Negation of false in keenya true ta'a and false by implication false or false. True and false in false ta'a. By implication false or false in false ta'a. Kanaafuu kun lamaan isaa maal ta'a jechuudha? False waan ta'eef lamaan isaayyuu true ta'a. Keezii sadaffaa irratti Pin is false yoo ta'e Q'n is false yoo ta'e gaaffiin inni kun maal ta'a jechuudha? Value isaa true ta'a jechuudha. Kanaafuu gaaffi torbaffaan isa akkanaatti hojjetama. Saddeettaffaan FB qabaa. A isaa yoo hojjenne hin ga'a. B'f A'n waluma fakkaata waan ta'eef A isaa yoo hojjenne hin ga'a. Saddeettaffaa A. Suppose the value of P if and only if Q is true. Isa ammaa duukaa wal fakkaataa. What can be said about the value of P by implication Q and negation of P by implication Q? Kana lamaansaa value isaa maal akka ta'u gaafata. Maal jedhee P by implication Q keenyaa true yoo ta'ee jedha. Amma kana keessatti value P fi Q maal ta'a? By implication wal qabatee true fida taanaanii wal fakkaataa ta'uu qaba. As keessatti immoo keezii lama qabaannaa jechuudha. Keezii lama. Keez waaniin maal ta'a? Keez waaniini P assigned to true and Q assigned to true. Keez waanii keenya lamaan isaa true yoo ta'e wantichi true ta'a. Keezii isa lammataa irratti immoo keez tuu irratti immoo Pin false akkasumas Q'n keenyas yoo false ta'edha. Haniinni true ta'uu danda'u wal fakkaata. Kan lamaan keessatti wanticha ilaallaa jechuudha. Keez waan irraa kaanee wanticha ilaalla. Keez waaniin maal jedhee? Keez waaniin amma maal jennee? Pin true akkasumas Q'nis true. Kana yoo ta'e P implies negation of Q isa jalqabaa kanaa jechuudha. And negation of P implication Q kuni maal ta'a? P ni true dha. By implication negation of Q true. Inni kun immoo P true dha. Negation of true implies Q keenya immoo true dha. True implies negation of true maal ta'a? Negation of true ni false ta'a. Negation of true asis false ta'a. Implies by implication true. Gargar waan ta'eefi true implies false maal ta'a? False ta'a. Inni kunis gargar waan ta'eef false ta'a. Lamaan isaayyuu false ta'ee jechuudha. Inni kunis lamaan isaayyuu false ta'a. Keez waan irratti keez waan maal fudhannee? P true fudhannee Q true fudhanne. Yeroo lamaan isaa true ta'u false nu harkatti dhufee jechuudha.
keezii isa jalqabaa irratti lamaansaa yeroo dhugaa ta'u. Amma immoo keezii isa lammataa laalla. Keez 2 keessatti immoo p keenyi foolsii akkasumas q'n keenyas foolsii yeroo ta'u, lamaansaa foolsii yeroo ta'u, p by implication negation of q, p negation of p by implication q maal ta'a? Isa kanaa fi isa kanaa jechuudha. Wal bukkeetti asiif asiinan hojjechaa deema. P keenya foolsiidha. False by implies negation of q keenyas foolsiidha. Negation of false. P keenya foolsiidha. Negation of false by implies q keenyas foolsiidha. False by implies false, negation of false true ta'a. Asis negation of false true ta'a. By implies false. Ammas gargar waan ta'eefi inni kunis maal ta'a? False ta'a. Inni kunis maal ta'a? False ta'a. Kanaafuu keezii isa kana p false q false irrattis false dhufee jechuudha baarteen inni kunis akka kanaatti hojjetama. Gaaffii 8ffaa eerri ni jiru. 8ffaa b'n immoo suppose the value of p by implication q is false. Isuma what about the value of this and this? Kanaafu p by implication q is false. Kana jechuun maal jechuudha? Haninni false ta'u keezii lama qabaatan kunis keezii lama qabaata. Keezii inni jalqabaa piin keenya tiruu ta'ee akkasumas kiwuun keenya foolsii yoo ta'e keezii inni jalqabaa. Keestuun immoo maal ta'a? Piin keenya foolsii ta'ee akkasumas kiwuun keenya yoo tiruu ta'e. Keezii kana lamaan bakkuma bakka isaa buusanii hojjechuu qofa. Yeroo itti gubuu barbaachisan natti hin fakkaatu. Ifa ta'eeraa jedhee mayyaada. Keez waan irratti p tiruu fudhattanii q foolsii fudhattanii bakkuma bakka isaa buustu. Keestuu irratti immoo p foolsii fudhattanii q tiruu fudhattanii bakkuma bakka isaa buustanii akkuma isa ammaatti ilaaltu jechuudha. Akkuma ammaatti gaafa laaltanii gargariin ta'u deebbiinsaa tokkuma ta'a. Deebbiinsaa waan sirrii duukaa tokkuma ta'a. Maaliifi isuma kana seeraan fudhattanii hojjettan ennaanii deebbii sirrii dhufaa jechuudha. Kanaafuu kana biran darba bakkuma buusanii hojjechuu qofa ta'u. Question number 9 inis maal jedhaa? Construct the truth table for each of the following statements. Kun immoo truth table isa ijaariidha. Truth table isa ijaaruu qofa. Eerra inni jiru B, C, D, E, F. Kana keessa F irra isa jiru kanatu guddaa waan fakkaatuu fi truth table isa ijaara. Amma truth table tu ijaaruutu ulfaatatu hin taane yeroo compoundii ta'uu tartiibattiin hojjennudha. Tartiibatti wanticha hojjennudha. Fakkeenyaaf hubannee ilaali. Akkamiin amma F gaafa hojjennu hammattuun kamiif kam akka walitti qabeeru hubannee ilaaluu nu gaafata. Amma paartiin kun hammattuu tokkoon hidhameera. Isa kana paartii isa kana keessa jiru dursinee hojjenneetu isa kanatti hojjenna. Akkuma seera herregaa irratti appilaayi goone isa hammattuu keessa jiru dura hojjennu. Kanaafuu kana maal goonaa? Isa hammattuu kana keessa jiru dursinee hojjenna. Akkamiini? Jalqabaa PQ R keenya kompoonentoota isaa tarreeffannee P implies Q dursinee hojjenna. Isa paartii kana keessa jiru achii booda Q and negation of Q itti aansinee hojjenna. R and Q itti aansinee hojjenna. Isa kanaaf isa kana jechuudha. Kana booda kana by implicationiitiin walitti qabsiisnee hammattuu tokko keessatti cufna. Erga kana hojjennee booda isa kana implicationiitiin itti qabsiisnaa jechuudha. Tartiibattiin hojii malee truth table isaa ijaaruun waan baay'ee ulfaatu miti. Kana fakkaata
kana fakkaata haalli isaa. Kanaafuu maal goone jalqabaa P Q R kompoonentoota jirani kuni to the power of 3 baay'inni isaa kun 8 ta'a. 1 2 3 4 5 6 7 8 ta'a. Baay'inni isaa to the power of 3 waan ta'eef 8 ta'a. Baay'inni isaa irraa gadeensa 8 ta'a. Kanaafuu maal goone jalqabaa P and Q fudhannee achi P Q and negation of Q and negation of Q taasine achi shammattu kana keessa jirtu R and Q kana erga fudhannee simpliitti caccabsine isa hammattu tokko keessa jiru immoo as kanatti hojjenna. Warreen kana lamaanii implicationiti walitti qabsiisnee asuma keessaa ilaallee asirratti hojjenna. Dhumarratti isa kanaa fi isa kanaa walitti finnee implicationiti wal qabsiisnee as kanatti keenye jechuudha. Waa biraa miti. Akkaataan isaa fakkeenyaaf tooruma tooraan ilaalla waan ta'eef baay'ee waan ulfaatu hin qabu. Gaaffiin kun asumaanii hundi isaatti jiru waan ta'eef tuutoloojii fi kontiraaዲkshinii gaafateera ta'e taawutooloojii ta'a. Akka kanaatti hojjetamaa jechuudha. Tokko tokkoon hojjechuuf maatisii waan ta'eef yeroo dheeraa waan fudhatuu fi akkaataa manni itti hojjetuun sinitti agarsiisee exercise keenya kana yeroo baay'ee waan fudhatee fi question number 10 jira. Question number 10 immoo ufuma keessa ilaalaa viidiyoon guyyaadha baay'ee waan dheeratee fi hedduun isin jaalladhaa guddaa galatooma.